Muummichi gootummaaf waraanatti kutee dammaqaa ol bahee aangoo isaa fudhatee namoon beeku malee kunis Oromumaa afaan yoo wallaalee sabaan nu tokkuma. Jettee maaf ololti ijoolleen haadhan feene warreen abbaa isaanii eenyummaa hin beekne. Ilmaan dhalli isaanii durumaan jal'ate Oromoottiin cabsuuf wayyaanee tolfate. Ijoolleen humaan beektuu abbaan du'ee jira. Ijoolleen humaan beektuu abbaan du'ee jira. Akka waa barattuuf haati isaaniin duune qaceelchaame fira. Taayyee Fiiffii harmeen keessan duriif durbummaadhaan turtee ilma ishii hangafaa kan abbaa hin beekne manatti ulfooftee erga ilmoon sunii nagayaan dhalatte waan safuu hin eeyneef manaa ari'amtee utuun eeybifamin ililbeedhaan malee gara Ka'abaa kanaa nafxanyaa heerumte. Abbaan keessan kanaa viidiyoo ilaali. Harmeen teessan shalleen dhalli isii baay'ee hamman qabu silaa quxusuun isaanii Abiyyii fi Shimee Taayyeefaatu jira. Warreen nafxanyaadhaa hundi siniin fira akkatti hubadhaa dhala keessan dura. Achi wal geessanii warri sammuun furrii warreen sammuun isaanii fuulduran akeeyne adeeti dhalatan warreen humaan beeyne. Nafxanyaaf wayyaaneen isin duruu fira. Abbaan keessan du'uus adeerranii jira. Warri amma du'eef warri ka'aa jiruus hundi isiniin fira. Nu sobuu yaadinaa. Uumaan keessanii fi gochi kan keessaniis barreeffamee jira. Jara firraa dhiifnee mee walitti deebinaa. Qabsoon teenya yoomuu hin dhabdu hanqinaa. Hayyuun yoo argame humnaatu dhabama. Humni yoo argame hayyuutu hidhama. Yoomuu galman geessuu qabsoon hayyuun qabne. Goottan gaafa xiiqii saba jajjabeessu warreen sagalumaan diina rifachiisu. Hacee hundee boonsaa abiyyootiin dhabne. Dubbii fafakkeessuuf hayyuu nuti qabnu kan akka sabaatti waa baay'eef eeggannu. Warri garaaf malee sabaaf yaaduu hin beeyne. Otootuma laallee ija teenyaan garru jawwee fuutee nurraa mana hidhaan keenye. Namni goota dhabee sammuun isaa dhiigaa onneen isaan ciisu. Ololli keessanii sumaa takkan siisu. Hamzaa fi Baqqalaa jawweedhaan hangafee bakka jirtanitti Rabbi sinaa tiksu.